Baradha, abbaa qabeenyaa guddaa United Oromiyaati. Nama hin beektan bara isin amma dooktorii kana akkanuma yeroo afaan buufaa balu isin fakkaata, nama hunda addaan beeka. Isin galee United Oromiyaa milkaa'e. Kunoo biyya baqaa san keessa teette, kunoo South Africa teette. Biyya yoo ati xiqqooma birrii shilingii walitti qabatte, shuguxii walitti qaban teettee, doolaarii mana kana keessa facaafte, mana xirii dooktoraa bitte. Aboo, rabbi si haa milkeessu. Singleiidha mucaan kunillee, waan garaa nama nyaatu. Doolaarri inni YouTube irraa guuru bakka kana dhaqeen agarre. Akka Oromootitti YouTubeiin isaa sadarkara jira, YouTubera guddaadha. Garuu singleiidha. በጣም ያሳዝናል. Faaxeen immoo, faaxeen baay'een barbaadaa jirti abbaa United Oromiyaa kana. Eenyummaa isaa wallaalte, silaa nama jaartii afurii shan fuudhuun malee United Oromiyaa kana. Doolaarii kana YouTube irraa nyaanna jettee baay'een na gaafatanaayyuu, abbaan qabeenyaa United Oromiyaa inni jedhu. Aboo, rabbi faaxee gaarii, faaxee rabbi ofii sodaattu rabbi sitti haa fuudhu. Waan ati milkoofteen haa wallaalanii ija qabataadha. Wallaahi, rabbi si milkeessinna, biyya san keessaa biyya ati jaalattutti sirra haa jijjiiru. Biyya san itti wal ajjeesan, biyya gurraachatti akkasuma miti. Ati biyyi sun yoo sii taate, rabbi umrii si haa dheeressu, yaada murada kee sii guutee biyya keetti si haa galchu. Yoo biyyi sun sun ta'in mootu, biyya guddattetti rabbi sirra haa jijjiiru. Nama waggaa waggaan hajju si haa godhu. Kunoo sheekaa roobetu hajjii deemeetiin achi Makkaa Madiinaa keessa shallalaara. Duniyaa dhuma hin qabne rabbi sitti haa kennu. Milkaa'i, waan ati milkoofteen haa wallalan. Hiriyyaa kiyya jaba, nama jabaadha. Kalaas jette, koofiyaa takka naa kennite. Kalaas ga'e, maa rabbi kenna maal gaya. Muniira, eenyutu hafe amma? Gurraacha, gurree kiyya, gurraacha gurra mootii. Gurree kanallee maqaan bade na jala gizee hunda ka asliiti ani numaayyuu. Kunoo abbaa irraa jijjiirani, abbaa irraa jijjiiranii, gurraachaan ka asliiti ani ka asliiti. Inni barka dooktoraati jetti beerri hundi bakka inni yoo inni join godhe. Bar gurraachaan ka dooktoraati, aslii malee hin kennu, aslii waa itti godhate. Aboo, maqaa kiyya ol qabdee, rabbi maqaa makee haa fageessu. Gurree, as jala jirta, jiraattus jiraachuu baattus, du'aayin ta abbaa boodati. Bakka deemte hundatti ati ka asliiti siin jedhani. Akka ati maqaa dooktoraa ol qabde kanatti maqaamni kee haa fagaatu. Wallaahi, rabbi addunyaa akiraatti haa milkeessu. Wallaahi, wallaahi, gurree kiyya, ati jechuudha. Kuno maqaan sitti bahee bakka deemtu bakka hundatti yoo ati join gootu, gurraachaan ka asliiti jedhan. Kiyyaa miti inni, rabbumatu jaalala kiyya kenneef support na godha malee. I don't know, fira dhiigatii miti, gurraachummaa wal gurraachayyuu miti. Mucaan baay'ee bareeda, by the way, osoo jennu baay'ee bareeda. Osoo viidiyoo argite shamarri gorora yaafti. Areenni isaa kun, rifeensi isaa kun luucca. Nagaa raamman raamman isaa haa bu'u. Nabi eenyuun fakkaata? Eenyuun ka diraamarra jiru tokko, diraamaa arabni itti hojjete tokko, Yuusuf jira. Ee, nabiyya Yuusufiin fakkaata, areenni fi rifeensi isaa xiqqoo gurraachate malee baay'ee bareeda. Nagaan sana qabu baay'ee bareedaa. Ijoollee lafaa dhufaa wayiitti gara akkasumatti biyya faranjii taa'ee mucaan bareedaan kun miskiina kana jaalata. Jaalala muhabbaa haadha rabbi si kennu. Rabbi abbaa ofii fedhe si jaalachiisa, abbaa ofii fedhe si jibbisiisa. Intiu amma gurraachaan an nama arrabse, nama abaare, nama faarse, game taphadhe, every day, everything, akka gaafa account gara TikTokii dhufeeti. Who support me በእንግሊዘኛ "I will support you" nama naan jedhaa ture Ingiliffaan gaafa afaan Oromoon beeyne. "Doctor, you see, I support you after few months, you are" jedhaa naan jedhaa ture jechuudha. Gaafa Abduusen torbaaf duwwaa mooyame waadaa naa seene, akkuma inni jedhe kunoo har'a namni na mo'atu hin jiru, namni na sodaata hin gammaddu. Ijoollee harawatti alhamdulillah kama aslii mooyan jechuudha. Ifaajee kana hunda utubaa akka ta'e mana kana feenuun adda durummaa irratti gurraachadha jechuudha. Ijoollee Oromoo hundi irratti haa hirmaatan mana. Gaafa kiyyaan torbaaf duwwaan si mo'atte yaadatta, Abduuse? Waggaa lamaan kana moo waggaa kana guyyaa san waadaa naa seene. Gaafa kiyyaan torbaaf duwwaan si mo'atte, fidi as jedhe, fidi fidi achirra jechuudha. Abdii hukumee miskiinticha koo, thank you very much, galatoom si galee. Kanaaf nama hin jijjiiramne bonaa ganna waggaa tokko miti, namni baatii lamattuu nama ifata bara. Asitti game taphadhee galchi yoo seene dhufe, accountii karaa baay'ee kaan yoo seene dhufe, dhuguma ati kiyyuma bakka. Kiyyuma umrii naa dheeradhu tokkocha koo tokkocha qixxee kuma. Give me your phone number. Asanti. What do you want? Abdii hukumee milkaa'e. Maal barbaade tun kaawwannoo keenaa kennaan jetti. Kootuma Ingiliffa taphatu. Muudii natti qabatta faranjii si jedhu. Come. Give me your phone number naan jetti. Come. Come here Asanti. Rabbiin macaawachaa dubartii na godhe. Akka onneen tiyya timaatimii taate argitee lakkoofsa kee naa kennaan jetti. Asliin beera faranjii jaalata jennaan kun Ingiliffaan naa barate. Seeni kaa obboleetti. Asli, Oh, akkam? Fayyaadha? Nagaa kan kee hin jenne bara. I said Huh. Gurraacha's phone number. Gurraacha's phone number. You are diaspora? I'm not. What do you want you his numbers? English kana isa bagiyaatti rakkate. Du'aa isii godha qoy abdii. Miliixxe. Indee xabbasuu barbaadde mucaan bareedaa jennaan bar. Subhaanallah shamarran kee. Subhaanallah shamarran kee. Abdi wallahi waan ati milkooften haa wallaalan. Rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu. Yurra Allahu akbar. Gurraacha lakkoofsa keen kennaa fire. Aboo Rabbiin addunyaa akiraa si haa milkeessu abdii kiyya. Waan ati jaalattuuf waan ofii jaalattu Rabbi siif haa kennu. Inde doolaara 30tu hafe dhibban guunne ammallee. Doolaara 30tu hafe. Doolaara 30tu hafe an doolaara 100 barbaada. 30tu hafe. Doolaara 30tu hafe. Wal gargaara doolaara 30tu hafe. Motora tokko hafe doolaara 100 guutuuf. Subhaanallah. Hin barakattu duniyaan zabana kana. Ani waan doolaara 100 guunne ta'e bar. Nabiilooki. Mangistii. United Oromiyaa. Aboo waan irratti rabbi si haa guutu. Ah, mangistii kiyya. Meeqatu hafe? United. Rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu. Waan ati milkoofteen haa wallaalan. Abdi. Nabiilo. Jamiilaati. Thank you very much. Jamiila ammallee reefillee onnee kennitee ammallee 500n deebite. Waan ati milkoofteen haa wallaalan yaa Jamiila. Beeku iyyuu kun amma tana Jamiila tana mee eessa jirti dhaqee follow back godhaafi. Ay friendii walitti qabna Jamiila Arsii jetti. Inee qoonjo. Rabbi si haa milkeessu. Waan ati milkoofteen haa wallaalan yaa Jamiila. Doktor si dhufee lafa irra si oofuu xiqqoo. Kootu. Kootu ati dhiira. Urjiyyee thank you. Urjiin tamitaa. Urjii ko. Urjii ooroo aala. Thank you very much. Bakka doolaara 10tu nu hafe tana reedii garafaa moona. Reedii garafaa moona. Doolaara 10 jechuun 1000 hafe 1000. Ona seeni deemi. Aboo hunda keessan tokkoo tokkoo keessan ililirraa kaaftanii haga xiyyaaratti warri kennitan rabbiin duniyaa dhuma hin qabne isinitti haa kennu. Wallaahi ijoollee teenna ani baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja. Yoo waa badan qofa waan san deebisuuf osoo haasa'u waa balleessa malee baxaam nu mooddaa baxaam nu mi'a kabraachuu. Namni akka akka anaa Oromoo jaalatu hin jiru. Isinii gale. Hunda keessan ani baay'ee isin jaaladha. Ganda ati itti dhalatte, amantii kee, siyaasa hordofturraa rakkoo miti. No problem. Ani yeroo waa badan dubbadha. Wanni bade sun akka sirraaf dubbadha. Warri waan san negatiivitti fudhattanii in jettan, ihillee jettan homaan gootanii garuu mootuu negatiivitti hin fudhatina. Inni baxaam namni waddaachu. Baxaam. በጣም ነው የሚወዳችሁት። Rabbiin tokkoo tokkoo keessan isin haa milkeessu. Nabiilo, Abdulqaadir, Umar, Gurre, Miya, hunda keessan, hunda keessan, Jamiila, United, Kaamiloo jechuu kiyya, hunda hunda keessan, Abdusalaam deemeera as jalaa, hunda keessan, warra as jiruuf warra as jalaa deemellee, hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Wallaahi Rabbi jechaan isin jaaladha. Rabbiin ani isin jaaladhu sun immootu waan ufii jaalatuu fi waan isin jaalatan isin yaa kennu. Okay? Masaajii godhee dhufe har'a mootuu, fuulli kiyyeen bareedame. Wallaahi Rabbi waan ati milkoofte irraa wallaahi. Mee amma giiftii kenname kan argitanii mul'ata? Maqaan mul'ata? Namni kenne mul'ata? Hin mul'atu jechuudha. Jeneraal, wallaahi Rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu. Ani hawwiin koo Oromoo sana xale arguudha jechuudha. Kanaaf bar Oromoo sana xale arguu jedha. Dooktoriin ani amala kiyyarraa waan natti tolu, giiftii gisee suusii giiftii naa kennamuu qabu dhufeetuma isin gaafadha, naa kennitan. በጣም ነው የሚወዳችሁት። በጣም ነው የሚያከብራችሁት። Jeneraalitii, wallaahi Rabbiin waan ufii jaalatu biyya guddatte Ameerikaa si geesse, biyya biyya olii si geesse, akiratti illee Rabbiin Jannatul Firdawsiin si haa gammachiisu. Rabbi aanaaf aalii keessa jalaan dhibin, aanaaf aalii keessa jalaan rakkisin. Kadhattuu guddaa, kadhattuu guddaa iyyuu, kadhattuu guddaa keessa iyyuu kadhattuu argattu bara. Ani warri isin kadhattu naan jettan nama yoo gaafate leenca argatu barko. 500 ሲጠይቅ nama motoraaf xiyyaara argatu, makiina argatumi, nama makiina diimtuu argate, leenca argatu, viidiyoo dhaqalaala. Ani gaafa giiftii gaafadhu viidiyoo waraabee kaayaa bara. Viidiyoo tokko fira jiru dhaqalaala. Makiina diimtuu gaafataa ture, leenca hunda argataa ture. An gaafa giiftii na barbaachisu sijjamar geemiin taphadhu bara. Gaafa giiftii barbaadu geemiin taphadhu. Maaliif beeytani? Ijoolleen geemii taphatan sana xala. Maaliif beeytani? Ani giiftii barbaacha dhufee nama qabu, giiftara qabu tokko wajjin taphadhee anaa mooyamaa jiru, for example, Abduusee yoo naa kenne, gizee biraa gizee inni mooyamu kenniif kenniif na jedha waan ta'eef, akkanumatti taa'ee sixuñ yoo jedhe, ee sixootaa no, abbaan barbaade mooyame, abbaan barbaade mooyamuu baate nan taanoo keessaa baafadhaa jechuudha. እኔ አሁን 100 ዶላር ነው የሚፈልገው። 100 ዶላር ጉዳይidhaaf waan barbaaduuf, booda gizee live irraa bahe keessaa naqadhaa jechuudha. በቃ አለቀ. Dhiyoo kana Ramadaana keessa naqarra 150 doolaara barbaadaa jedhee, 150 doolaara san gizee kan cufadhee deemee keessaa baafadhe. እኔ አሁን 100 ዶላር ፈልጋለሁ። በቃ 100 doolaarii barbaada. 150 doolaara shaqqaladheera. 150 doolaara, shantamaaf isa yoo fedhe booda namaa kenna, 100 garuu keessaa baafadha, nama tokkotti hin kennu jechuudha. Kana firris diinnis beekeetuma kennaa jira jechuudha. Diina gara dhukkuba firri doktoraaችን ነው jedhee kennaa, በቃ እንደዚህ ሰልጥኑት ሰልጥኑ፣ በቃ ይሄ የሰለጠነ ልመና ነው። የሰለጠነ ልመና እንዲህ ቁጭ ብለህ giiftii kennaa jechuudha. Yemin geemii taphattee achitti abbaan arge ol ka'i, gattaa akkas godhi, akkana godhi ምናምን siin jedha. በቃ the mind game jette maammen, the mind game sila amma namni jedhuu qabu ana jechuudha. Kooda yaa አንድ ኮድ ምንም ኮድ የሌላ jechuudha. Maatii ofii waamaa oola maammenu. Maatiin koodii qabu maatii dooktoraa kana. Amma osoo koodii itti baasuu barbaanne, the mind game wanni jedhamu sila amma Nabiiloon laal, maaliifi Nabiiloon diina kiyyallee fira kiyyallee nama badaa natti hin dhiisu. Gizee amma qeeqeessa garagalu jalatti na dhaya. Gizee namni badaa natti dhufu narraa garaafa. He is the mind gifter jedhama. Giiftara mataa qabu jedhama amma Nabiiloon mana kana keessatti, በቃ VIP no. Gurraachaan immootu gurreen mana kana mana kiyya kanatti gurreen eenyuun Roonaaldoo. Atqii atqiidha, amma gurreen asitti atqiidha. Atqii waan nan jechuudha, Roonaaldoon mana kana gurreedha. Nabiiloon Raamosi. Nabiil Raamos, Raamosin agarree gizee sitti jabaatte waancaa ምናምን irra dhufte, akka bara dheengaddaa Saalaa cabse sanitti Raamos. Raamosin sun gifanyaadha. Yoo kubbaa si harkaa fuudhuu dadhabe si cabsa jechuudha. Amma Nabiiloon mana kanatti akkasi. Yoo fedhe faawulii dalaga, qayyii fuudha. Amma gizee ammakii fi haadha seenaa fa'aa wajjin taphadhu qayyii fuudha. Raamos inni takalaakaayidha. Mana kanatti takalaakaayidha Raamos. Gurraachaan everyday Ronaldo no. Abduu seenoo. Abduu seen maal? Abduuseen silxaanii hin qabdu. ምንም ምንም የላትም። እንዲሁ gaafa taphataan caccaba jajjabaan miidhamu yoo hiriirte malee lakkoofsa guutuuf. Another Shaggitu, Shaggituu tana atqii godhuu barbaada. Shaggituu koo የኔ ቆንጆ, Shaggituu tana jaaladhe na diddee baannaa. Karaa cufaa gabbaya. Shaggituu hiriira baamu. Eh? Shaggituu qeerroo qareen Oromoo hiriira haa ba'u moo ishii jetta? የኔ ቆንጆ. Sheedamni sheedamumaa booqaan qabu, warri ufiin dubbatte haa lallabuu. Sirba artist Umar Suleyman. Rabbi addunyaa akiraatti yaa milkeessu Shaggituuti. Aboo fataa bay. Hamtuu sin argin jireenya kee keessatti arjaa nama. Your case is bakka caseiin kee private ta'uu qaba. Anamatti private fixanna. Public ta'uu hin qabu. በጣም ነው የምወድሽ garuu. በጣም እወድሻለሁ። I love you. I love you. እሺ እሺ የኔ ቆንጆ፣ እሺ tole, comment kee ነገር tole. Aamin doktora kiyya. Doktora kiyya naan jette kunoo duraanuu hin jaaladha, amma onnee kana adda adda በእናታችሁ ተውት። ግን ሴቶች no ምናምን jedha malee amma kun onneen kiyya kun dhish na jedhee addaan doktora kiyya naan jette, wallaahi booyuu ka'ee kiyya naan jette bar በቃ የራሷን የግል ያደረገችኝ እኮ። Amma osoo keessan dhaqee hin jana jana jedhee ishiin jettu barreeffama kiyyaayyuu laaltu. Muudii walirratti qabatuun tokkoffaa taane bara Oromoo. Dhiirota keessan irratti muudii qabachuun commentii tokkoffaa taatanii bara. ጥሩ አይደለም እኮ፣ እንደዚህ ጥሩ አይደለም። እስከ መቼ ነው እኔ በቃ በተስፋ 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 ፍቅር የሚቃጠለው? ጥሩ ነው። ሬዲንሲ Yaalli hamma dandeenyu kana caalaa maal goonu, xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbullu akka sammuu Adabbii tokkoffaa. Qixaatii tokkoffaati. Ati fudhadhu. Adabbii tokkoffaa. Dhagahi.